abiddaa fi bishaan gidduu nu dabarsitee gara boqonnaattis nu baaste. Faaruu Daawit 65 yookaan 66 lakkoofsa 12. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Nagaan Waaqayyoo bakka jirtan maratti isin haa dhaqqabu. Akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa EOTC Afaan Oromoo baga kabaja ayyaana waggaa qulqulluu Gabri'eelii adoolessa 19 isin ga'e. Ayyaana kana sababeeffachuun seenessa gabaabaa kan isin biraan geenyu ta'a. Qopheessuun kan isiniif dhiyeessu an Abdii Milkeessaati. Haga xumuraatti nu waliin tura. Fuula Waaqayyoo dura kanan dhaabbadhu ani Gabri'eeliidha. Wangeela Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 19. Gabri'eel jechuun ilma Waaqayyoo kan fakkaatu tajaajilaa hiika jedhu qaba. Iccitii walumaa Waaqni nama ta'e namnis Waaqa ta'e jedhus qaba. Ergamaa Gabri'eeliin inni Raamaa dur yommuu qorumsa Saaxinaa'eliin ergamoonni raafaman kan tasgabbeesse Waaqa nu uume hanga beeknutti tokkoon tokkoon keenya cimnee haa dhaabannu jedhee samii ergamootaa irratti seexanaaf akka hin saganne kan tasgabbeesse kakuu moofaa keessattis Baabiloonitti ijoollee 3 ibidda labuubaatti darbaman kan baase kakuu haaraa keessattis nagaan siif haa ta'u jedhee misiraachoo haadha keenya dubroo Maaramitti kan hime misiraachoo nama ta'uu gooftaa keenyaa kan gara biyya lafaa kanaa fide luba Zakkaariyaas dubbii isaa amanuu didnaan kan afaan cufuun adabe dinqii gargaarsisaas namoota faana yeroo hunda kan jirudha. Ergamaan kun fuula Waaqayyoo dura kan dhaabbachuu jechuun ergamuuf nuuf kadhachuuf ija Waaqayyoo keessa kan ilaaludha. Qulqulluu fi daa'ima kan ta'e Qirqoosii fi iyya luuxaa ibidda boba'u keessaa baasee kan bishaan qabbanaa akka daakan taasisedha. Manni kiristaanaa keenya Ortodoks Tawaahidoo kitaaba qulqulluu bu'uureeffachuun qulqulloota tolootaa wareegamtoota isheef yaadannoo ni taasifti. Haaluma kanaan manni kiristaanaa keenya yaadannoo qulqullootaaf taasiftu keessaa guyyaa hangafni ergamootaa qulqullichi Gabri'eeliin Waaqayyoo irraa ergamuun wareegamaa qulqullicha Qirqoosii fi haadhasaa wareegamtuu qulqulleettii iyya luuxaa bishaan danfaa keessaa itti baase waggaa waggaan adoolessa 19 kabajamee oola. Seenaan kabaja ayyaana kanaas barrisuun bara wareegamtootaa ture. Wareegamaa jechuun ragaa ba'aa waa'ee amantaa ishee sirrii fi mootummaa Waaqayyoof jecha kan dhugaa ba'u jechuudha. Waqtii sana amantaan kiristaanummaa bal'inaan yeroo itti lallabamu eegalame kiristaanotaa fi mootota biyyattii gidduutti sababa amantaa qofaan garagarummaa guddaa fi dhumaatii yeroo itti godhamaa ture. Sababa kanaan jireenyi kiristaanotaa du'aa fi jireenya gidduu yeroo turee fi yeroo qorumsa guddaa dhiigni kiristaanotaa akka lolaa gannaa yeroo lafarra dhangala'aa turedha. Bara kana wareegamtoota akka warqee ibiddaa fi rakkoon dararamaa amantaa isaaniitiin cimanii dhaabbatan keessaa daa'imtichi qulqulluun Qirqoosii fi haatisaa qulqulleettii iyya luuxaan isaan tokko. Wareegamaa Qirqoosiin wareegamtoota kaan irraa adda kan isa taasisu umuriin daa'ima ta'uu isaati. Qirqoos biyyi isaa Roomaa Ixaaliyaa bakka Angaabeen jedhamtudha. Haati isaa iyya luuxaa abbaan isaa Qosmoos jedhamu. Bara mooticha hamaa Diyoqilxiyaanos bara wareegamtootaa Diyoqilxiyaanos muudamee waggaa 20ffaa isaatti bara 303 manneen amantaa kiristaanotaa akka barbadaa'an manneen waaqa arkee akka babal'atan labsiin labsame. Sababa kanaanis kiristaanotni hedduun ari'ataman. Iyya luuxaanis daa'ima waggaa 3 kan ta'e mucaa ishee Qirqoos qabattee gara Iqooniyoositti baqatte. Yeroo sana bulchaa kutaa biyyattii kan ture mootichi hamaan Iskindiriyoos jedhamu isaan argate. Mootichis baqattoota kana ofitti waamuun waa'ee amantii isaanii gaafate. Iyya luuxaanis yaa mootii waaqa tolfamaa waaqessuun gaarii ta'uu fi
ta'uu dhiisuu isaa daa'imni waggaa 3 ni jiraatii isa gaafadhu jechuun deebisteef. Daa'imtichis bakka jiruu akka dhufu taasifame. Mootichis yaa mucaa gammadaa akkam jirta jechuun gaafate. Daa'imtichis eeyyeen anaaf gammachuun naaf eegameera. Siif garuu gaddaa fi ilkaan walitti riguutu si eeggata jechuun deebiseef. Waaqayyo daa'ima kana irraa ayyaana isaa bulcheeraatii mootichaa fi ergamtoota isaas ni rifachiise. Waaqarkee sanas ni abaare. Isaanis cimina daa'imtichaa arguun ajaa'ibsiifatan. Mootichis qaana'uun okkotee sibiilaatti wantoota danfuun baay'ee nama gubuu danda'an kanneen akka gagaa, ashaboo, baruuda, muuccaa, adaamii kan kana fakkaatan naquun anaaf dhiyeessaa jechuun hojjettoota isaa ajaje. Hojjettootni Iskandariyosis akkuma ajajaman erga taasisanii booda wantoota ajajamne hunda raawwanneerra. Bishaanis danfeera. Sagaleen isaas akka qaqawweessa gannaa ni iyya. Laboomni isaas akka halallaa nama waada. Bishaan isaas hedduu danfuu isaa irraa kan ka'e ciqilee 14 ol utaala. Egaa waan keessatti darbatamu yookaan gataman ajaji jechuun gaafatan. Sababa kiristaanummaa isaaniif qofa kan hidhamanii turan qulqullichi Qirqoosii fi haati isaa Iyyaluuxaan danfaa kanatti akka gatamaniif hiikaa fidaa jechuun mootichi isaan ajaje. Bishaan danfaa keessatti gatamuun yeroo affeelaman akka ilaalanii fi warra abiddichaan gubatan ilaaluun akka sodaataniifis amantaa kiristaanummaa akka jibbaniifis namoonni hedduu waamamanii ture. Yeroo kana qulqulleettiin Iyyaluuxaan sagalee danfaa bishaanii yeroo dhageessuu fi yeroo argitu ni rifatte. Kabaja isaaniif qophaa'e gonfachuufis ni sodaatte. Mucaan ishee qulqullichi Qirqoos garuu ayyaanni hafuura qulqulluu isa guutee akka duubatti hin deebineefis isa cimsee isa jajjabeesse. Haadha isaatiinis yaa haadha koo okkotee sibiilaa fi bishaan danfaa kana ilaaltee hin sodaatiin hin dhiphatiin. Waaqni Anaaniyaa, Azaariyaa fi Misaa'el ibidda boba'u keessaa isaan baase nu waliin jira. Nunis bishaan danfaa kana keessaa nu oolcha jechuun jajjabeesse. Haadha koo rakkoo fi gadadoo addunyaa darbu kana irraa hafuuf jecha abidda bara baraatti gubachuu filattaa? Kun sitti haa hafu. Amma Waaqayyo nu waliin jiraatii nu gargaara. Soosinnaa barsiisota sobdootaa Daani'eliin afaan leencaa keessaa kan baase Waaqayyo bishaan danfaa kana keessaa nu baasa jedheen. Garuu haati isaa gorsa mucaa ishee kan ishee obsisiisuu fi cimsuu waan hin dandeenyeef qulqullichi Qirqoos ija isaa gara samiitti ol kaasuun yaa Waaqayyo Gooftaa, garbittii kee dhala kee keessaa kan footu yoo ta'e anaanis kitaaba kee keessaa na haqi. Hundee yookaan haadha gubdee firii yookaan ilma eebbisuu feetaa? Kana taasisuuf arjummaan kee si dhorkaa? Jirma isaa muraa gubaa baala isaa qofaa hambisaa hin jettu. Ati gaarii waan taateef baala isaas hundee isaa waliin eegaa jetta. Yaa Gooftaa, diiyaabiloos warreen abbaa aangoo irraa ani jabaadha. Qulqulloota kee mo'adhe, dallaa kee keessaa hoolaa tokko fudhadhe jechuun akka of hin jajneef haadha koof obsa, dandeettii fi humna hafuuraa qulqulluu kee kenni jechuun kadhate. Yeroo kana diiyaabiloos Iyyaluuxaa biraa battalumatti bade. Kana booda Iyyaluuxaanis mootummaa Waaqayyoof abbaa kan naaf taate, yaa mucaa koo ati kanaan booda abbaa kooti, anis mucaa keeti, guyyaan ati dhalatte kan eebbifamtedha jetteen. Waaqni kee humna naaf kenneera. Qabsuuraa nurraa eegamu taasifnee mo'icha haa gonfannu. Kunoo okkotee sibiilaa keessatti bishaan danfuu yoon argu bishaan qabbanaa'aa ta'ee natti mul'ateera jetteen. Qulqullootni lamaan kunis bishaan danfaa keessatti darbataman. Battaluma sana hangafni ergamootaa qulqulluu Gabri'eeliin samii irraa ergamuun bishaan danfaa fannoo Kiristoosiin mallatteessuun qorrisiiseera. Labooba ibiddaas dhaamseera. Wareegamtoonni kunis osoo hin gubatiin bishaan danfaa keessaa eegumsa Waaqayyoo fi gargaarsa ergamtichaan bahaniiru.
Ergamtoonni Waaqayyoo yeroo gaddaa, gammachuu, dhiphinaa, sodaa warreen isaan sodaatan cina ni buufatu. Badii keenyaaf Waaqayyoon dhiifama nuuf kadhatu. Gooftaan akkuma mooticha Daawit irra bulee dubbate gochaan isaa raajiidha. Warrootni hamoon yoo mataa isaanii ol qaban illee harki araara isaa bal'aa waan ta'eef abiddaa fi bishaan danfaa, rakkoo fi gidiraa gidduu nu dabarsa. Lafa onaa irraa gara lafa boqonnaatti nu baasa. Abbootiin keenya kanaaf Waaqayyoon tiksee kooti, kan na dhabsiisu hin jiru jechuun kan dubbatan. Kanaafuu nuyis jaalala Kiristoosii fi amantaa keenyatti cimuu qabna. Ifni addunyaa qulqullichi Phaawulos jaalala Kiristoos irraa kan adda na baasu maali? Akkuma jedhe yeroo tasgabbiis ta'e yeroo dhiphinaa amantii keenyatti cimuu, jaalala Waaqayyoof qabnus jireenya qabatamaan ibsuun hunda keenya irraa eegama. Walumaa galatti yaadannoo kabaja ayyaana kanaa yeroo taasifnu salphumatti qulqulloota wareegamtootaa kanarraa wantoota gurguddoo 3 hubanna. Kunis hanga dhumaatti amantaa keenyaan cimuu akka qabnu, Waaqayyoon warreen isaa abdatanitti dhiyoo kan isaan hin leeyyaasisnee fi Waaqni waaqessinu Waaqa fayyisuu fi abiddaa fi bishaan keessaallee nu baasee gara boqonnaatti kan nu ceesisu ta'uusaa fi ergamootni qulqullootni yeroo maraa akka nuuf dhaabbatan, fayyina akka argannuuf akka nuuf ergaman ni hubanna. Nuyi kiristaanotni amantaa keenyaan cimnee hojii gaarii hojjennee akkuma qulqulluu Qirqoosii fi Iyyaluuxaa ragaa baanee addunyaa hamaa kana irraa fagaannee gaarummaa Waaqayyoo, kadhannaa ergamootaa, araarsummaa haadha keenya Dubroo Maariyaamitti amannee gaabbii gallee kabajamaa foonii fi qulqulluu dhiiga Gooftaa fudhannee dhaaltota mootummaa isaa akka taanuuf Waaqayyoo nu haa gargaaru. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota keenya miidiyaa Yoosii Afaan Oromoo irra deebi'uun baga geessan isiniin jechaa seenessi gabaabaa kabaja ayyaana kanaaf qopheeffanne kana fakkaata. Qopheessuun kan simbiraan ga'e ani Abdii Milkeessaati. Qophiilee Yoosii Afaan Oromoo afan waliin turtii gaarii. Gara laafummaa fi dhiifamni Gooftaa keenyaa, araarsummaan haadha keenya Dubroo Maariyaam, eegumsi hangafa ergamootaa qulqulluu Gabri'eel, wareegamticha qulqulluu Qirqoosii fi haadha isaa qulqulleettii Iyyaluuxaa nu waliin haa ta'u. Ameen.